Akkuma dhageesse komantii itti laadhu, komanti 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 gaa kottu kottu kottu. Gosa beekaa. Yes. Wow, Shimallis Abaaboo sirba ajaa'ibaa kana baasee jira. Wow, ammuma baasee. Kottu kollale kollale. Ammuma baasee like isaa. Arargeera moo? Dura like ilaali yoo isharargummaa ta'e fatari. Aa, sirba Harargee malee sirba kan goonaa miti, ati naguma sirbuma. Harargeenis gaa harargummaa miti bar. Aa, sirba nurraa dhiisa haa, sirba nuti warra Harargee waaristuma beekamoo jira, sirba kamtu goonaa sirbooleet naguma ibsi kitaa asirra teessee onlaayinuma kana silaa nurraa dhiifte. Gosa isaatiin beekaara. Gosi silaa maali? Tuulamaadha, warra Shawaati. Aa, nuti gosa noolee yoo akkana taate anniyya faa taate malee gosa akka maalitti hayyamne. Oo, feetu kaalloo ta'e dhageeffadhu kan nuti tana gaatanii kun olaal. Abakka amma inni sirba subscribe irraa Asirra deebi'u. teessee maarsisoota gosa ammaa faarsaa alta. Irraa deebi'u bakka. Warraa deebi, feetu dhageeffadhu, feetu keessaa bee nuti onlaayinaa fi hojjetu. An wallahi way abara mumu baasen turre. La subscribe share ba. Waliin jirti kam ammas xiqqaa tafari oromummaa jee baasee jira. Kottu ati itti kuma laal. Sii taa'e beekama. Itti kaan sii taa'e laal. Naaf ta'e itti kaan. Maaliif ka goota Oromoo jaba yeroo duraatiif isaatu. Nama aarii hoo gisiin fi haariummaa isatti yoo jajjabeessite hoo isuma kanaaf bar booda guddatee akka itti kaata. Haarii jette. Egaa kunis bara akkasuma booda guddata. Namni maqaa isaa ta'u dura hin beekamiin nuti haarii amma bira kunnee jira, waan akkasii aarsoota jajjabaa gurguddoo taate malee. Ah. Aboogaa. Ati osuma Seenaa bira subscribe godhaa gurbaa sana antiyyaafeereetiin jedhanii sirbaa argee malee hin fedhu jaa. Oo, cinqama. Ase bombasiti nama rafti gara wai gara Idamti wanti gatimba. Meeti godinni Oromoo meeqa? Godinni Oromoo shana kaa. Akkamitti? Shana kaa, wallaahi billaahi shani godinni Oromoo. Godina Oromoo naasiin. Meeqa beektame shanan keessa? Shanan keessa Harargee faan beekan. Hararguma keessa? Harargeen beekan, Harargee. Harargee. Harargee, Harargee, Harargee bichaa beekan, Harargee. Nama hin beekne na seete Harargee. Siifin hima Haa, naa himi. Kutaa 11. Haa, kan fa'a. Hedduudha, naannoo chooliinis asiinis akkana shirjee jira. Booba ati akaraa finfee Adamaa gagi jira, godinni Oromoo Hararguma bichaadha. Ah, way harargummaa. Harargummaa bichaan hin dhageeffadhu. Walloo kaasii hamma Wallaggaan Boorana irraa kaasee Harargee naannoo kanatti hedduu jira, kutaa 11. Godinnummaan. Siitaa kutaan 11chaan Oromoodhaaf tokko. Takka lama meeraa billakka 11. Kutaan 11chaan Oromoodhaaf tokko siitaa. Naaf ta'a. Obboleessa kiyya itti deebi'i laal. Akkaan siin jee sirbi biyyooliitiif gadi jettee edda maratin. Oromoon tokko. Tokko moo? Tokkuma. Akkana. Akkana godinaanis tokko. Tokko bicha. Dhiigaanis tokko. Hayyi. Nama tokko namni hundinuu. Tokkuma hundinuu dubbiin tana dubbii. Dubbii fudhadhu. Waan eegee itti ofisaa eebamu tokko itti mana gaafannaan tokkumaan jaalala. Kanaaf tokkummaa yoo yaane malee. Kana joolii kana figatee kana achi. Kuni Booranaa kuni. Feetu shulluqee yoo ta'e waqaa nuti tokko. Bakka. Hanganaa tokko majeetiin hima yoo na Tokko gaafate jechuudha. Hanganaa nama na gaafate tokko majeetiin hima. Ifi na himtame. Eegee hin deeman. Bakka achawaati. Kottu gaafoo dhageeffattee hin deemini, komantii godhi, yaada irraa hubattanii komantii nu jajjabeessi. Comment.